Akbar, guyyaa hadha waan ajaa'ibaa, nama ajaa'ibaa wayitiin wal argee. Eenyuun naan hin jedhina abbichi. Barii karaa karaan nurarraa ka'e, imala jaalalaaf ani imaltuu ta'e. Biiftuu gimee gamaan siifan dhimma, faajjii bareedumma yaabiilillee jimma. Biiftuu gimee gamaan siifan dhimma, faajjii bareedumma yaabiilillee jimma. Kee akaakayyuu kan kee moggaasanii walqixxeerraan darbee gibees teetanii daawwachaan as ga'ee. Illee jimma maali gaan sagaleen qabu jechuutti waan ajaa'ibaati. Seenaan hin gadda dhiyeenyuma. Seenaan hin badu. Nurkaa miliquuf turte bakka itti deebise. Baay'ee si jaalladha, baay'ee si kabaja. Hojii keessa dhaggeeffadhee irra deddeebi'ee si arguu nawwe. Akka waan nawwe madhaan hin beeku waan ta'eef kun as argee si arguu kootiif baay'ee baay'een gammadee jira. Nu jabaadhu, si jaallanna. Obboleewwan kiyya, ergaa viidiyoo kanaan booda laayiviidhaan wal argina. Naa jiraadhaa, uummanni Oromoo bakka hunda jiraattan, baay'een isin jaalladha. By the way, bilillee sun anaa fi warra soddaati. Kuni adaadaadha si anaaf, akkasumas fira jala soddaati. Mee waa'ee bilillee kanas irrumaa dubbanna, wal argaa laayivii irratti. Guumaa geessanii bakka biraatti galchanii turan dhiyeenyuma kana. Artistoonni keenya kabajamoon bililluma guumaa guumaa keessaa buqqisanii, jimmas harkanuma rachiisanii geessanii bakka biraatti galchanii turan bilillee. Obboleessi keenya immoo seenaadhaan fidee gacci godhee bakka itti galcheera. Eenyuun inni? Eenyuun inni? Obbo sagaleetu yoo sagalee bakkee tiktookiin maal godhata? Inuma laa hodha. Inuma hawwata, fudhuma fuudha. Dhageessanii? Laa Andu'aalam lakkibbo. Andu'aalam iyyuu Andu'aalam hiriyaa kiyya. Ana. Andu'aalam miti. Warra ilu akkasi Iskindir. Thank you. Iskindir qoratee maal jedhee hojjetee fidee nu galcheera. Hadha argeenii hadha Iskindirii wal arguuti baay'een gammadee. Wal argeenii viidiyoo walii waraabee gadhiisee jira. Viidiyoo sana viis godhaa, sheer godhaa. Geessanii bililleen keenya nuu deebiseetti. Ajaa'iba wallaahi. Abbaa membarii baga nagaan dhufte. Kanaaf bililleen Iskindir deebisee. Iskindir dhalataa naannoo Iluu Abbaa Booraa miti? Miti? Beddelleedha. Bunnoo beddelleedha. Galatoomi jennaan inshallah. Gidduma kana jenneeyi galatoomi jennaani. Eessaa ba'ee kan na arrabsu tokko. Naa kottu ol gali. Qoy waa'ee bilookiin godina olan galcha. Mahayyimii baruu qaba Oromoon. Mahayyimii isaas barachuu qaba. Nama baratee fi nama hojii hojjetu qofatu hin ta'in, mahayyimii isa keessa jirus barachuu qaba Oromoon, kottu. Ol gali fataa minaamin kan jettu wayi. Naa gaba. 2000. Oo, 3000. nagaadha. 4000, 5000 jedhaa guddata. Jirtaa kechi? Agi gemmuutti jedhee. Lakki, mana hin jiru, ijoollee bira hin jira. Koopiriingii godhaa ijoollee. Amma gastii isin galcha waa'ee obboleettii Ijaarsa keenya dawwala isinii seenaan wal dubbistaanii jechuudha. Eshi jechuudha. Eshi. Kottaa ol gala. Laa geggeesseera, dhiisi. Dhiisi kaale. Amma ajandaan si kennu. Maal barbaadeetinni? Dhiisi, geggeesseera, dhaggeeffadhu seenaa. Seenaa dhugaa sitti maala. Isin mari'achiisuuf ani. Bililleen guumaa dheengadda ijoolleen Andu'aalam sirba Andu'aalam keessatti dhaggeeffattanii. Assalamu alaikum. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Welcome. Bilillee guumaa akkam akkamii sirba Andu'aalam keessatti waan dhaqee bakka biraatti galche iyyuu fakkaataa jettanii naan lakki hin jarjarinaa siniin jedheen ture. Abdi. Sirkeessa ibsa. Ammas hin jarjarinaa. Ishi nu jalaa fuudhame irra magaalaa Jimmaa keessatti yoo hawultiin bilillee dhaabate rakkoo qaba. Bililleen isiitti hin saalfannu moo isiitti hin dhaaddannu? Viidiyoo sitti erga. Hawultiin bulchiinsa magaalaa Jimmaatiin Rakkoo tokko magaalaa Jimmaa keessa barbaadeen nabi'an. Magaalaan Jimmaa guddina irratti argamti. Saffisaaf guddina irratti argamti. Yeroo kana keessa yoo suuraan sii akkuma ta'etti micciirree bootaa wayii hin kennisiifne suuraa siiti. Wallaahi booddee Jimmaan keessa bakkumti gadi qubatan dhabamaa jira si galee. Baay'ee busy ta'e jechuudha. Jimmi waxxaramtee jirti magaalaan jechuudha. Diigamee bareeffamee isin agarsiisuu danda'a. Hattaa masaraan Abbaan Jifaar illee qajeelee jira. Wanni Jimmaan keessaan qajeelin hin jiru. Garuu waa hunda qajeele kana keessaa gammadee gammadee keetanii dhaqee immoo dallane. Waa hunda laalee intala Bilillee Jimmaa, Bilillee gootittii keenya. Beektamu be'anii wanti na gammachiise waa hunda keessaa sirbi ba'eera, Bililleedhaafis ba'eera. Garuu mootu seenaa Ganamee Yaa'ii namni yaadatu hin jiru. Dhugaa Rabbii gaafa Iskindir gadda baasu baay'een itti gammade waa'ee Ganamee Yaa'ii jechuudha. Kitaaba Oromoo jedhu barreessitee afaan 37 40tti hiikamee jira kitaabni ishee. Garuu mootu artistoonni keenyas ta'ee kan biraallee guyyaa tokkoof yaadatamee dubbatamee hin beeku. Ganamee Yaa'ii kan isheen itti dhalatte Guumayitti dhalatte. Kanaafuu seenaan Ganamee Yaa'ii dubbatamuu qaba. Yeroo jalqabaatiifis immoo afaan Oromoo, aartii Oromoo, Oromummaa addunyaatti agarsiisaa turte. Gahee olaanaa qabdii jechuudha Oromoota bira. Isheenis yaadatamaa hin jirtu. Kitaabolee garaagaraa barreessuudhaan waa hedduu addunyaatti nu barsiisaa turte, afaan Oromoo dubbachaa jechuudha. Har'a garuu Iskindir Taamiruu tokkittiitu yaadate waa'ee Ganamee Yaa'ii. Kanaafuu Tokkoffaa irratti waa'ee ishee yaadatamuun natti tolee jira. Diggoo koo galatoomi. Anuu Iskindirii yeroo inni waa'ee Ganamee Yaa'ii sirba sana keessatti dhaggeeffadhu eenyu inni hin jedhee dhugaa Rabbi dubbachuudhaaf. Ambilillee malee Ganameen nageenyi gaa. Maaliif an soba? Amma achumaan nan dhaqee Ganameen kun eenyu jedheen isa gaafadheeyyu kallattumaan arge. Hadhan arge, viidiyoo gadhiiseen ka'e, isaa wajjin viidiyoo waraabe. Ganameen akka biyya dhalattuu gumaate akkas akkas jedhee seenaa achirratti beeknaananii viidiyoo wayii waraabbadhe keen biraa deeme. Iskindir kana yeroo kana ijoolleen sirba Jimmaa nuu baasuu didde jenna. Isa immoo sirba Jimmaa nuu baase sanumaayyuu immoo Ganamee Yaa'ii seenaas addunyaatti nu hime, nu dubbate rabannaa taachuu kasaa warri ጀመራችሁ እንዴ ተጠራሩ ወደዛ ጥራው እናንተ ብለው እና calluma inni jaalaaluun qabnu ka jedhu natti dhagahame. Kaali Diggoo, maal jettu? Iskindiriin kana yoo Iskindiriin kana yoo badhaafne ijoollee Jimmaatti yoo badhaafne akka godina Jimmaattis immoo Iskindiriin badhaafamuutuma qaba dhugaa Rabbii ani Iskindiriin yeroo badhaasuun baay'ee arge. Tokko waa'ee hin Bilillee irrattis badhaafnaan. Tokko waa'ee Ganamee Yaa'ii gannu baase, lama seenaan qabdanuu sana jijjiirameera kaata. Kanaaf artistii warra nu dagate dhiifne warra nu yaadate immoo yoo jabeessine yoo tokko, lammaffaan immoo akka godina Jimmaattis immoo artistii akkanaa akka godinni Jimmaa hawwatee amma Jimmi Finfinnee caalaa filatamuuf deemti gara fuulduraatti. Naamani. Finfinnee minaamin minaamin naannoo biraarraa Ganamee Yaa'ii namni hin namoonni beeknee biyya fi adda addaatti waan Hayilee tokko hin Gabrasillaasee birrii biiliyoona meeqa baasee Jimmaan keessaa waa dhabaan jira jedhee irratti ijaarrate gadda kunoo hoteela banate. Namni abbaan qabeenyaa guutuun xiyyeeffannaa isaa gara Jimmaatti deeffateera. Dhalattoonni naannoo Jimmaas bor akkana ta'anii akka sana ta'anirra warri qabeenya qabdanu akkasumas ilmaan Oromoos warri qabeenya qabdan gara Jimmaatti invest godhaa. Jimmi ho'itee jirtiin siniin jedhaan. Akkasii kanaaf Ganamee Yaa'ii gaa kanaafis akka godina akka bulchiisa naannoo Jimmaattis wanni ta'e godhamuu qaba. Akka ijoollee Abbaa Jifaarittis immoo nama kana jabeessuu qabna ka jedhu raayyii dubbannaafanii dubbadha. Dabalee isinii kenna. Ani kanan jedhu Ganamee Yaa'ii kan itti dhalatte godina Jimmaa aanaa Guumaa ganda Labuu jedhamu keessatti dhalatte, bara 1832tti kan isheen dhalatte jechuudha. Egaa Ganamee Yaa'ii jechuun seenaan ishee baay'ee dubbatamee hin dhumu, hedduudha. Afaan hedduu dubbachuu dandeessi. Afaan hedduudhaan seenaa Oromoo namatti barsiisaa turte. Garuu mootuu namni tokko yaadatee hin kaasne. Har'a garuu Iskindir Taamiruu kaasennaan namni suuraadhaan isheen beekne illee baree namoonni baay'een reef of baraa jiru jechuudha. Kanaafuu akka Oromoo Jimmaatti Ganamee Yaa'ii waan inni maqaa isaa nuu kaaseef akkasumallee seenaa badde waan nu deebisee fi badhaafamuu qaba. Ganamee Yaa'ii jechuun egaa ishee Mubaarak isinitti agarsiisaa jiru kanaa jechuudha. Kallattiidhumaan. Kaanis dubbadhaati seenaa badde deeffachuun barbaachisaadha qoratanii. Bilillee Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mana kiyya kana follow naa godha. Dabaree Amma dabaree carraa hey kennaan atti. Dabaree afitattu. Ganamee Yaa'ii jedhamti. Godina Jimmaa bakka Guumaa jedhamutti bara 1830n 30 keessa dhalatte. Umrii ganna 9 9tti daldaltoota garbaatiin Na bitamtee dubbisaa fi qo'amuu beeku. fudhatamte. Dubbisuu fi Dubbisi. Ganamee Yaa'ii kan dhalatte Lixa Oromiyaa, godina Jimmaa, aanaa Gumaa, ganda Labuu jedhamutti bara 1832 dhalatte. Abbaa ishee Yaa'ii Sasheedaa Odaa naannoo sanatti nama dureessa beekamaa turan. Haati ishee ijoollummaan irraa duute. Abbaan ishee obbo Yaa'iin ijoollummaa irraa ijoollummaa Obbo isheetiin dubbisaa irraa boqotan. Eeyyan. Okay, dubbisi. Godina Gumaatti dhalatte immoo akka wallalle qofa biraatti geessite. Eeyyan. Laa, Guumaatti dhalatte, ganda Labuu jedhamu keessatti, Guumaa keessaa jechuudha. Labuu jennaan rifadhe. Ijoollummaan irraa boqotan. Ganameenis qobaatti haftee yatiimummaan guddatte. Ganameen abbaa fi haadha ishee ilmoo tokkittii turte. Awwaalcha abbaa fi haadha ishee yeroo hunda deemtee ilaalti ture. Gaafa tokko garuu wanti jibbisiisaan tokko ishee mudate. Akka tasaa yeroo isheen awwaalcha abbaa fi haadha ishee ilaaltee deebitu karaatti warri daldala garbaa hojjetan argatanii butanii fudhatanii deeman. Achis gurguramtee dhumarratti Masrii, Ijipti geeffamtee sana booda mana murtii Masrii keessa hojjetaa akka turte himama. Ganameen dubartii waa daftee hubattuu fi sammuutti qabachuu dandeessudha. Ganameen afaan baay'ee dubbachuu dandeessi. Afaan Oromoo, Arabiffa, Faransaayii, Ingiliffaa fi Jaarmaanii dubbachuu dandeessi. Kanaaf Ganameen mootii Ijipti kana taatee mootii Jaarmaanii kennamte. Erga Jarman deemtee booda birmadummaan argattee amantii Pirotestaantii fudhattee maqaa ishee gara Puulinii Fittiimitti jedhamutti. Ganameen erga Jaarman deemtee qabeenya horachuu dandeessee. Qabeenya horatte sanaan misaa'ilota garaagaraa sassaabanii isii wangeela Oromoo bara biraan akka gahaniif ture. Bara 1854tti nama Ludwig Krapf jedhamuun qunnamtee, jechuun nama gara Itoophiyaatti deddeebi'uun amanticha barsiisaa turte. Isatti uffata hidhattee fi suuraa ishee gara biyya ishee akka geessuuf dhaammattee bara 1855